kophee dhiigaa hojjetan kana jechaadha. Kophee dhiigaa kana irratti immoo caqasa kitaaba qulqulluu wangeela Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 18 barreessanii jiru jechaadha. Raawwatu dhiirri dhiira faana dubarri dubara faana akka sagaagalan akka wal fuudhan eeyyama kenneef akka barbaadanitti akka jiraatan isaan taasisan. 19 irra jira jechaadha. Argitanii 19 jechaadha. Harka koo si'a lama lakkaa'ee jaalattanis jibbitanis waggaa 487 bichaa ta'e addunyaan kun darbu. Ilaalaa garuu guyyaa isaan beeku. Kiristoos oolmaan nuuf oole osoo hin lallabin. Ilmi dubroo Maariyaam samiirraa gad bu'ee rakkina nuuf argisuuniif osoo galata isa ga'u galata isaaf malu osoo isan galateeffatiin nuti darbuuf deemna jechaadha. Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko amiin. Kabajamtoota jaalatamtoota maatii Kiristoos ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam lafaaf bakka jirtan hundumatti nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kooti Waaqayyoof haa galatu. Akkam jirtu egaan arjummaaf dhiifamni Waaqayyo keenyaa bakka jirtan hundumatti isiniif haa baay'atu. Araarsummaan dubroo Maariyaam gargaarsi eegumsi ergamootaa kadhannaan qulqullootaa hunduma keessan faana haa ta'u. Ameen. Egaan maatii Waaqayyoo guyyaa irraa kana kan wajjin ilaallu akkuma mata duree isaa irraa argitan egaa waan baay'ee nama ajaa'ibsiisu waan baay'ee nama gaddisiisu ilaalla jechaadha. Waa'ee kophee karaa warra seexanaatti bulan yookaan immoo illuminaatii jedhamanii 666 warroota jedhaman kan kophee dhiigaa hojjetan kana jechaadha. Kophee dhiigaa kana irratti immoo caqasa kitaaba qulqulluu wangeela Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 18 barreessanii jiru jechaadha. Isa wajjin ilaalla jechaadha. Yeroo jalqabaaf warri YouTube kanatti dhuftan subscribe like osoo hin godhin hin bahina. Fuulduratti mallattoo bilbilaa tuqaa kan nuti gadhiisnu yeroo hunda gadhiisnu isin bira gahaa jechaadha. Kana malee namoonni faarfannaa baasuu barbaadan akkamitti faaruu baasuu dandeenya? Nama akkamitti faarfannaa baasaa? Kana malee warroonni shamarran biyya Arabaa jirtan warroonni deemuuf karoorfattan biyya keessa warroonni jirtan jechaadha. Maaltu nurraa eegama kan jedhu immoo viidiyoon hojjetamee jira. Isa immoo descriptionii keessa liinkii isaa isiniifan kaa'aa Tawaahidoon deebii qabdi YouTube jedhu isarratti isa keessa seentanii subscribe gootanii viidicha ilaaluu dandeessu jechaadha. Faarfannaa nama akkamiitu baasa eenyutu baasa haala kamiin baasuu dandeenya isa jedhu viidiyoo isiniif hojjedheen jira waan ta'eef kana malee immoo subscribe gochuuf YouTube kana YouTube dhuma sanbee YouTube keessa akkuma seentanii jalqaba irratti subscribe godhaa kan nuuf gutaasisaa kan jedhu ni jira jechaadha. Subscribe akka gootan jechaadha. Tawaahidoon deebii qabdi kan jedhu YouTube kana. Kanaaf viidiyoo achi keessatti jiru achi keessatti gadhiifame irraa barumsa guddaa argattu waan ta'eef seentanii maqaa Waaqayyootiin subscribe akkanaaf gootan isa nan gaafadha jechaadha. Egaan maatii Waaqayyoo hundumti keessaniyyuu samoona kana akka addunyaa kanaatti sirriitti kan irratti dubbatamaa jirudha jechaadha. Waa'ee kophee kanaa wajjin ilaalla jechaadha. Kopheen kun akkuma argaa jirtan jechaadha. Akkuma argitanii dhiiga qaba. Kana malee immoo kan hojjetame baay'inni isaa 666 firee 666 hojjetame jechaadha. Ilaalaa kaayyoo isaanii. Kana malee immoo gatiin caammaa kana immoo doolaara 1,018 jechaadha. Doolaara 1,018. Kana jechuun maal kana maaliif godhan yoo jettan immoo caammaa kana asirratti
gatii yookaan immoo gatii caammaa kanaatiin maal ibsuu barbaadan seetan wangeela Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 18 sun ibsuu barbaadan jechaadha. Kanaafiyyuu maatiiwwan Waaqayyoo akkamitti hojjechuu danda'anii maaliif hojjetanii kaayyoon isaanii kun maali maaliif dhiigaan hojjetanii footoo seexanaa maaliif irra jiraate wangeelli Luqaas kun maaliif irratti barreeffame kana malee immoo kophee adda addaa irratti suura Yesuus Kiristoos dubroo Maariyaam fa'aa kaasanii yerootti gadhiisaa jiranidha jechaadha yeroo ammaa kana. Kanaafiyyuu kun hundi maaliif akka barbaachise wajjin ilaalla jechaadha. Jalqaba irratti wangeelli Luqaas kun maal akka jedhu ilaalla jechaadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 18 irratti akkas jedha. Egaan seexanni akka balaqqeessaa samii irraatii yeroo kufuun argee. Ilaala. Seexanni akka balaqqeessa samiirraati yeroo gadi kufuun argee. እንግዲህም አላቸው ሰይጣን እንደመብረቅ ከሰማይ ሲወድቅ አየሁ ይላል። ወንጌል ከነረት kan barreeffame kophee kanarratti kan barreeffame akka argaa jirtan kana seexanni akka balaqqeessaatti samiirraa yeroo kufuun argee. Kana jechuun maal jechuudha? Warroota seexanatti bulan kanaaf jechaadha. Seexanni samiirraa gara isaanii akka deebi'e dhufe isaan gargaaraa akka jiru isaan wajjin akka jiru isaanis immoo isa samiirraa bu'e kana akka waaqessaa jiran akka hin dogongorre sirriidhaan akka jiran of ibsuu isaaniiti jechaadha. Nuti sirriidhaan hin dogongorre seexanni keenya haala kana samiirraa gadi bu'uusaa jechaadha kan isaan dubbachaa jiran. Kanaafiyyuu samiirraa yeroo bu'u akka balaqqeessaatti samiirraa yeroo kufuun argee jedhanii yeroo isaanitti kophee kanarratti barreessan jechaadha. Kopheen kun gaa dhiiga of keessaa qaba. Dhiignis keessa jira jechaadha. Egaa namni tokko isaan wajjin miseensa ta'uu yoo barbaade dhiiga isaatiin mallatteessa jechaadha. Dhiigni isaa fi dhiigni seexanaa kun wal makaa. Yeroo kana guutummaan nama kanaa boojii seexanaa jala gala jechaadha. Akka bara abaarsaa sun jechaadha. Bara abaarsaa bara Addaamii fi Hewaan ani garbittii seexanaa Addaam garbicha seexanaa jedhanii mallatteessan sun seexanni waan barbaade uummata kana gochaa ture. Dhala Addaam hundarratti waan fedhe gochaa ture jechaadha. Waan barbaade gochaa ture jechaadha. Yoo barbaade gogaarraa kaasee dhaabitti gogaarraa kaasee rakkisaa, yoo barbaade ibiddatti darbata, yoo barbaade danfatti darbata, yoo barbaade akka fannifaman taasisaa. Waan inni hin taasisne hin qabu ture jechaadha. Keessattuu namoota Waaqayyootti bulan warroota hin amanne irra bulee seexanni waan hedduu uummata kiristaanaa uummata Waaqayyootti bulan taasisaa tureera jechaadha. Egaan kanaafiyyuu akkuma bara sanaa sun jechaadha namni miseensa kanaa ta'e akka barbaade taasisa jechaadha. Seexanni akka barbaade isaan taasisa. Waan inni jedhe raawwatu dhiirri dhiira faana dubarri dubara faana akka sagaagalan akka wal fuudhan eeyyama kenneef akka barbaadanitti akka jiraatan isaan taasiseera jechaadha. Kana Waaqayyo hunduma keenya jala haa baasu. Waaqayyo kana jalaa nu haa baasu. Kun barri abaarsaa barri dhumichaa sun gaheera jechaadha. Kanaaf Waaqayyo immoo warroota akkanaa kanarraa of eeggadhaa jedhee nuun ijoollee isaatiif immoo kitaaba qulqulluu irratti nuuf barreessire jechaadha. Kanaaf isaan irraa of eeguu qabna jechaadha. Amma wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 10 irraa kaasnee ilaalle gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gadaama Qorontositti yeroo tsoome akkuma nuti amma tsoomaa jirru tsoomni guddaan kun Kiristoos guyyaa 40 waan tsoomeef nuti immoo tsoomna jechaadha. Kanaaf achirratti yeroo tsoomutti egaa seexanni isa duuba deemee waan baay'ee isa qoraa ture yeroo baay'ee dhagaa kana daabboo godhi Kiristoos yeroo fooniin beelahetti jechaadha. Mee dhagaa kana daabboo godhi yoo dhugumaatti waaqa taate dhagaa kana daabboo godhiiti hin nyaanna jedhee yeroo isa qore jechaadha. Namni kan jiraatu biddeen qofa osoo hin taane sagalee Waaqayyootiin akka ta'e illee achirratti dubbateera jechaadha Kiristoos. Kana malee inni guddaan Si'ool keessa warroota jiran humna Si'ool keessaa aangoonni Si'ool keessaa qabu seexanni Kiristoositti agarsiise yoo ati anaaf jilbeeffatte Si'ool keessa kan jiran humnoota addunyaa kana keessa kan jiran hunda isaa siifan kenna jedhee itti dubbate jechaadha. Kiristoosis maal jedhe Waaqayyo uumaa keetiif sagadi isa qofaas waaqessi jedhe.
Waaqayyo uumaa keetiif sagadi isa qofaas waaqessi. Asirratti maatiiwwan Waaqayyoo mata duree keenya irraallee bahuu nutti hin ta'in malee asirratti hubattanii darbuu kan qabdan waan ta'e isinitti hima. Innis maalidhaa? Yeroo garaagaraa dubroo Maariyaamiif taabotaaf qulqulloota ergamootaaf saganni hin barbaachisu jedhu saganni kabaja. Saganni waaqummaa kan barbaachisu gooftaa keenya fayyisaa keenya waaqa keenya Yesuus Kiristoosiif qofa. Garuu saganni kennaa kan kabajaa kan nuti isaan kabajnuuf akkuma sagannu immoo saganni kun akka barbaachisuuf Kiristoos asitti ragaa tokko nuuf kaa'eera. Maal jedhe seetan? Shakkitoonni yeroo tokko tokko osoo kitaaba qulqulluun dubbisiin osoo hin hubatiin jarjaraan dubbisanii kunoo asirratti waaqayyoof sagadi jedha malee ergamootaaf qulqullootaaf sagadi hin jedhu jedhanii yeroo itti kaasan ni jira jechaadha. Garuu maal jedhe Kiristoos? Waaqayyo uumaa keetiif sagadii isa qofaa waaqesseedha. Waaqayyo uumaa keetiif qofa sagadii hin jenne, qofa sagadii hin jenne. Otoo isaaf qofa sagaduun barbaachisa ta'e saganni kabajaa hin jiru, an kennaa hin jiru ta'e Waaqayyo uumaa keetiif qofa sagadii isa qofas waaqesseedha. Garuu isa qofa waaqessuu waan qabnuuf Waaqayyo keetiif sagadi. Isa qofaa waaqessi jedhe. Isa malee waaqni hin jiru, isa malee fayyisaan hin jiru, isa malee jireenyi hin jiru. Daandiin karaan dhugaan Kiristoos malee hin jiru jechaadha. Ani baay'ee kan ajaa'ibu jechaadha. Namoonni tokko tokko wangeelaaf bakka kan hin kennine jiru. Kiristaanadhaa maaloodha jedhu. Wangeelaaf wantootuma addunyaa kanarratti wantootuma odeeffaman jalaan fiigaa oolan. Karaa miidiyaa kanas yoo ilaalle wangeel sagaleen waaqayyo inni mootummaa waaqayyo nama gashu homaa hin laallamu. Inni addunyaa irratti waan barbaade abbaan barbaade xabee gadhiisu immoo kumaatamatti ilaallama jechaadha. Hundumti keenya wangeelaaf bakka kennuu qabna. Kanaaf asirratti haala kanaan barreeffameera jechaadha. Kanaaf iyyuu gaa seexanni asitti wantoota addunyaa kanarra jiran siifan kennanaaf sagadi jedhee Kiristoositti agarsiisee ture jechaadha. Kiristoos keenya immoo hundiyyuu kan isaati seexana kanas balleessuu kan danda'u isa waan ta'eef waaqayyo keetiif sagadi isa qofa waaqessi jedhee barreeffameera jedheen jechaadha. Kanaaf egaa seexanni kuni tonkolii garagaraatti waan fayyadamuuf namoota addunyaa kanarratti immoo waan akkanaa addunyaa kanarratti mul'atan billic jedhan kana itti agarsiisa. Namoonni addunyaa kun immoo kana arganii seexana kana duukaaf bu'uu jalqaban jechaadha. Isa duukaa bu'u wantoota addunyaa kana isaan namatti agarsiisa. Isaan qarshiidhaan qabeenya wantoota garagaraa beekumsaan isaan goyyomsee of jala isaan galchaa. Addunyaan kun hundi jechaadha. Amma fakkeenyaaf gaanfa torba bineensa gaafa torba qabu laga keessaa yeroo bahu nan argee jedhe Yohaannis raa'ii isaa keessatti yookaan immoo mul'ata isaa keessatti. Kana jechuun addunyaa kanarratti mootummoota gamtoomanii torba kan jedhaman jiru. Mootummoota gamtoomanii torban kan jedhaman ni jiru. Isaan nama fakkeenya Ameerikaa fa'aa dabalatee warroota addunyaa kanarratti bebbeekaman isaaniin kan fakkeeffaman jechaadha. Gaanfi sun tokko tokkoon. Isaan kun biyyoonni kun biyyoota badiidhaaf balleessuuf addunyaa kana balleessuuf uumaman jechaadha. Bara dhumaa sunitti jechaadha. Magaalaan guddittii addunyaa sakeendii tokkotti baddii jedhee barreeffameera jechaadha. Isheenis eenyuun Ameerikaadha jechaadha. Ameerikaan amma namni hunduu Ameerikaa deemna Ameerikaa jedhee garuu Ameerikaa keessa wantoonni jiran hundi isaaniiyyuu kan isaan uumaman warroota seexana kanaan jechaadha. Fakkeenyaaf Ameerikaadhaan kan argate namichi Ameerikaa yeroo jalqabaaf argate sun Ameerikaa argate jedhanii namoonni tokko tokko ni kaasu jechaadha. Ameerikaadhaan nama tokkotu argate yeroo qorannoodhaaf deemu magaalaa taasisee kan jedhan jiru. Amma fakkeenya Ameerikaan akkamitti akka dhufte isinitti hima. Ameerikaan magaalaan guddittii Ameerikaa Niiyoork jedhamti. Niiyoorkii isteetii garagaraatu jira jechaadha. Waashingtan DC, Atlaas, Meeriilaand baay'ee jira jechaadha. DC kan jedhamu Waashingtan DC, Niiyoork, Waashingtan akkuma amman isiniin jedhe hedduutu jira jechaadha. Isteetii yookaan naannoo baay'ee qabdi jechaadha. Naannoo 50 olii qabdi. Egaan magaalaan guddittiin kun Niiyoork jedhamti jechaadha. Niiyoork kun immoo qubeessaa kana osoo lakkooftanii 666 Niiyoork kan jedhu kun jechaadha magaalaan guddittii Ameerikaa. Jalqabaa warroonni 666 kun kan jalqabanii biyya Ingilaand keessatti biyya Ingiliz keessatti jechaadha kan isaan jalqaban. Biyya Ingiliz keessatti magaalaan Ingiliz keessa Yoork biyyi jedhamtu magaalaan jedhamtu jirti ture. Yeroo kana
Ameerikaa isaan maal barbaadan seetan Nigist Elizaabeet fa'aa kan jedhaman amma achi keessatti warroonni kun seexanarraa sanyii seexanaa kan qaban sanyiin isaanii sanyii jawwee bakka sanyii akkanaa sammuun isaanii sammuu dhala namaarra kan bal'ate isaan jechaadha niifiliimotarraa kan argamanidha isaan kun jechaadha jarri kun. Egaan biyya Ingiliz keessatti jarri kun maal godhu achi keessatti seexanaaf keessattuu biyya Ingiliz biyya seexanaatti seexanaan kan beekamtu jechaadha. Achi keessatti magaalaa seexanaaf ta'u seexana isaanii kan sirriitti itti waaqeffatan magaalaa tokko biyya tokko uummachuu waan barbaadaniif Ameerikaa biyya jedhamtu kana USA kan jennu kan biyya kana United States of America kan jedhamtu kana hundeessan jechaadha. Yeroo hundeessan kana immoo biyya Ingiliz keessatti Yoork bakka jedhamtu keessatti hojii seexanaatu hojjetama jechaadha. Seexanni kan hojjedhaa kan jedhuun kana taasisaa kan jedhuun kan hojjetan ture jechaadha dhalli namaa achi keessatti. Biyya maal keessatti isiniin jedhee biyya Yoork kana keessatti Ingiliz keessatti magaalaa Yoork. Yeroo kana Ameerikaa magaalaa guddittii Ameerikaa immoo Niiw Yoork jedhama. Niiw jechaan haaraa jechaadha. Yoork immoo Ingiliz keessatti. Kanaafuu Yoork ishee haaraa jechuudha jechaadha. Niiwuork jechuudha. Kanaaf Niiwuork Ameerikaa keessatti uumanii hojii seexanaa keessatti hojjechuu eegalanii jecha. Kanaaf maatiiwwan Waaqayyoo amma keessattuu Ameerikaan magaalaan Ameerikaa yookaan biyyi Ameerikaa jedhamtu kun hojii seexanaa guutummaan guutuutti galma ga'uuf kan uumamte waan taateef magaalaan addunyaa kanaa yeroo bara dhumaa sun irratti daqiiqaa tokkotti baddii daqiiqaa tokkotti barbaduufti jedhamee wangeela keessatti barreeffamee jira jechaadha. Kanaaf gara caammaa sanaatti yoo deemine jechaadha kophee sanaatti jechaadha. Kopheen kun dhiigaan hojjetamee dhiiga qabaa. Kana malee immoo caqasa qaba jechaadha. Caqasa kanarratti akkuma isinitti hime jechaadha. Seexanni samiirraa bu'uusaa kan itti ibsan jechaadha. Samiirraa bu'ee isaan faana jiraachuusaa, isaan gargaaraa jiraachuusaa haala kanaan kan isaan ittiin ibsatanidha jechaadha seexana kana. Kanaaf seexanni akka isaan faana jiruutti kan ittiin lakkaa'anidha jechaadha. Egaa caammaa kana akkamitti hojjechuu danda'ani? Dhiigni kun immoo jechaadha akkuma jalqaba isiniin jedhee isaan dhiigatti amanu jechaadha. Seexana kanaaf dhiiga kan isaan aarsaa dhiyeessan dhiiga namaa dhuga jechaadha. Kana malee warroonni aangoo olaanaa qaban isaan keessatti dhiiga jechaadha kan isaan dhugan. Fakkeenyaaf dhiiga isaan dhugan immoo ijoollee daa'ima waggaa 5 hanga 10 gidduu jiran keessattuu ijoollee shamarran dubartoota xixinnoo kana mataa isaanii irraa haaduudhaan qullaa qulqulluu dhaabuudhaan harkumaan seenanii jechaadha. Albee qabu. Albee isaanii sun albee hamaa sammuu isaa kanarraa kaasanii hanga miila isaaniitti jechaadha gargar bakka lamatti kan qoodudha. Akkasitti addaan qooduudhaan onnee isaanii laphee isaanii kana jechaadha kan keessaa baasanii nyaatan dhiiga isaanii kan dhuganidha jechaadha. Egaa guyyaa tokkotti namni aangoo akkanaa qabu kun jechaadha daa'imman yookaan ji'atti si'a lamaffaa daa'imman jaha yerootti sooratan ni jira jechaadha. Kana taasisuu yoo baatan immoo akka namaatti jiraachuu hin danda'an jechaadha. Xiqqoo namarraa adda waan ta'aniif niifiliimotarraa waan uumamaniif sanyii jawwee, sanyii bofaa, sanyii seexanummaa of keessaa waan qabaniif jechaadha. Kanaaf akkuma kanaan dura wantoota tokko tokko keessatti kaasaa ture niifiliimoonni kun samiirraa kan isaan gadi bu'anii dhala namaa gargaaruuf Waaqayyoorraa ergamanii garuu shamarran biyya lafaa keessa jiran babbareedota waan arganiif isaan faana sagaagalanii isaan irraas ijoollee horatanii ijoolleen isaan horan kunis miilli isaanii miila jawwee miila bineensaa kan fakkaatu sammuun isaanii sammuu dhala namaa kan caalu waan garagaraa teeknooloojii addunyaa kana ammaanii as taa'ee tanan kan isin biyya garagaraa addunyaa garagaraa irra teessanii kan ilaaltan kun bakka teeknooloojii akkanaallee uumuu kan danda'anidha jechaadha isaan. Kanaaf teeknooloojii isaan uuman kanaan immoo nuti waan gaarii fayyadamaa jirra, waan gaarii ittiin hojjechaa jirra jechaadha. Kanaaf Waaqayyo hunduma keenya faana haa ta'u keessattuu biyya garagaraa kan jirtan Ameerikaas haa ta'u keessattuu ardii Awurooppaa keessa kan jirtan ardii Ameerikaa keessas kan jirtan hundumti keessaniyyuu of eeggannoo guddaa gochuu qabdu. Biyyoota Itoophiyaa fi Eertiraan ala kan jiraattan hundumti keessan baay'ee ulfaata biyyi isin keessa jirtan jechaadha. Karaa kittibaata koronaa jedhanii karaa garagaraatiin illee waan garagaraa uummata addunyaa kana balleessuuf wantoota isaan hin taasisne hin qabaniiti. Egaan hundumti keenya yoo of eeggannoodhaan Waaqayyo wajjin
tattaafachuu qabna jechaadha. Amma kunu isaan bakka ifaan ifatti durallee dhoksaadhaan sekireetiidhaan ture jechaadha. Sekireet work yookaan hojii icciitiitiin hojjetu ture. Amma ifaan ifatti dhufanii wantoota garaagaraa addunyaatti dhiyeessaa jiru jechaadha. Caammaa kanarrattis bifa caammaa fannoo Kiristoos kaahuudhaan dubroo Maariyaam kaahuudhaan waan garaagaraatiin hojjechaa jiru. Caammaan kun kan hojjetame 666dha. 666 kun sakeendii songuutiin gurguramee dhume jechaadha. Kana sampiliidhaaf yookaan ilaaluudhumaaf ture jechaadha kan isaan hojjetanii. Caammaa bareedaa fakkeessanii caammaa kana keessatti wantoota garaagaraatu jira. Keessa isaatti footoo seexanaatu jira. Mallattoo garaagaraatu jira kan nama sodaachisu. Isa uffanne jechaan isa bitanne jechaan of eeggachuu qabna. Caammaa yeroo binnu jala isaallee ilaaluu qabna. Jala isaatti fannoo Kiristoos gochuudhaan akka nuti fannoo irra deemnu taasisaa jiru. Kanaaf kana kanarraa ilaallee yeroo caammaa binnus of eeggachuu qabna. Siniin jedhamaatii Waaqayyo. Egaan lakkoofsa kanaan kaahaniiru. Lakkoofsi garaagaraatti amma yeroo garaagaraa kan nuti itti fayyadamnu kompiitar kan jedhu 666dha. Niiwuork kan jedhu biyyi isaanii kunis akkuma hin jedhe biyya Ameerikaa keessa kan jirtu 666dha. Kana malee immoo diina keenya jedhanii kan isaan kaawwatan jiru. Iyyasuus diina keenya, fannoon diina keenya jedhanii kaawwataniiru. Fannoon amma afaan Ingiliffaatiin kiroos jedhama. Kiroosiin immoo 444 dhufa lakkoofsi isaa osoo lakkoofnee jechaan. Jesus kan jedhus immoo 444 dhufa jechaadha. Kanaaf kana jechuun maal jechuudha? Diina keenya jedhaniiti. Amma lakkoofsi 666 kan isaaniiti. Kan seexanaa sun kan isaan bakka bu'u. 444 immoo diina keenya jedhanii kan ittiin kaawwatanidha jechaadha. Kanaafis fannoonis diina keenya jedhanii kaawwatu waan ta'eef maatii Waaqayyoo kanarraa of eeguu qabnan siniin jedha. Egaan akkas jedha lakkoofsa kana irratti immoo waa'ee lakkoofsa kana wangeelli akkas jedha. Macaafa kitaaba mul'ataa irratti jechaadha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 irratti yoo dubbisne lakkoofsichi jedha. Ogummaan kanarra jira jedha. Ogummaan kanarra jira. Sammuu kan qabu lakkoofsa bineensichaa ni lakkaa'a. Lakkoofsichis lakkoofsa namaati waan ta'eef lakkoofsichis 666dha jedha. Ilaala wangeela irratti barreeffame. Lakkoofsichis 666dha. Kana lakkaa'uuf akkamitti lakkoofna jettanii na gaafachuun keessan hin oolu. Amma fakkeenyaaf tokkootii hanga 26 irratti hin barreeffattu yookaan immoo ABCD haadhaa hanga zaatti. Haadhaa hanga zaatti lakkoofsi jiran qubeen afaan Oromoo haadhaa hanga zaatti 26dha. 26 kanarratti immoo tokko hanga 26tti ni barreessitu. Amma fakkeenyaaf Jesus isa jedhu barreessuuf jechaadha. Jesus 444 waan dhufuuf Jesus isa jedhu J meeqa irra jira? J 10 irra jira. J lakkaa'uuf jechaadha. A B C D E F G H I J. J 10 miti. 10 barreessina jechaadha. J fuulduratti 10 baay'isuu 6. 6 lakkoofsa jiran hunda immoo 6 baay'isna jechaadha. Argitanii Jesus in immoo 5 irra jirti jechaadha. In A ishii jennu jechaadha. A B C D E. J maddiitti immoo maal barreessina? E jedhamtiire Ingiliffaan Jesus kan jedhu. In immoo 5 irra 5 baay'isuu 10. Laala akkasitti barreessina jechaadha. Jesus isa jechaadha. S tu immoo jira. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S 19 irra jira jechaadha. Argitanii 19 jechaadha. Harka koo si'a lama lakkaa'ee sadaffaa irratti lakkaa'een afuraffaa irratti immoo 19. 19 baay'isuu 6 goona jechaadha mummoo. Yuunoo meeqa irra jira isa jedhu. Esiinis immoo dhumarra meeqa irra jiru. Walitti 444 dhufa jechaadha. Niiwuork isa jedhus immoo akkasumatti 666 fiduu dandeenya jechaadha. Kanaafiyyuu haala kanaan ilaallachuu dandeenya jechaadha. Egaan maatiiwwan Waaqayyoo barri isaa hammaateera. Barri isaa baay'ee tokko hammaateera. Hundumti keenya iyyuu gara Waaqayyootti deebi'uu qabna.
waan hin taane dhaggeeffachuurra, waan hin taane hojjechuurra wantoota kana hojjannee dhaggeeffannee gara Waaqayyootti deebi'uu qabna jecha. Egaa caqasa kana sirriitti naa hubadha akka hubattanan barbaada. Raajicha Isaayyaas boqonnaa 5 lakkoofsa 20 hanga 23tti akkas jedha. Hamaadhaan gaarii, gaariidhaan hamaa kan jedhan, dukkanichaan ifa, ifaan immoo dukkana kan taasisan, isa mi'aawu dhangaggaa'aa, isa dhangaggaa'u mi'aawaa warroota taasisaniif wayyoo jedha. Sirriitti hubadhaa kana. Wayyoo isaaniif wayyoo warroota isa ifa dukkana taasisan, ifaan dukkana jedhan, dukkanaan ifa jedhanii, warroota isa mi'aawu dhangaggaa'aa taasisanii, warra isa dhangaggaa'aa mi'aawaa taasisan, warra isa nagaa, isa fayyaa, hammeenya taasisan isaaniif wayyoo jedha. Raajiidha laalaa kun, raajii dubbatamedha. Amma taasisaadha. Kunoo seexanni keenya waan gaarii nuuf kenna, jireenya nuuf kenna jedhanii warroonni isaan kun seexanatti bulaa jiru. Namni immoo isaanitti akka bulan qabeenya argattu, mootummaa seexanaa ni dhaaltu, ibiddi isin hin argatu, hammeenyi isin hin argatu, yoo nama ajjeestan rakkoo hin qabu, fayyinadha. Yoo dhiira faana sagaagaltan, dhiirri dhiira faana, yoo jireenya babbadaa baqa waan Waaqayyo hin jaalanne hojjechuun bayeessaa warroota jedhaniif wayyoo. Amma akkas jechaa jiru biyya keenya Itoophiyaa keessattis kanaan dura viidiyoo tokko isin hojjedheera warroota Itoophiyaa keessa wanta akkanaa hojjetan jechaa isaaniif wayyoo. Maatiiwwan Waaqayyoo wayyoo jechaa jira wangeelli. Kanaaf kanarraa of eeguu qabna. Kanaaf addunyaan kun seexanni kunoo isaaniin akkas taasisaa jira. Garuu bara dhumaatti ilaala. Bara dhumichaatti Kiristoos yeroo dhufu waggaa jaalattanis jibbitanis waggaa 487 bichaa tafe addunyaan kun darbu. Ilaala garuu guyyaa isaan beeku. Addunyaan kun jechaadha. Kanaaf amma waggaa 8,000 guutuuf kana tafe jechaadha. Kan nuti jirru amma bara haraaraa keessa jirra. 2013 keessa jirra. Egaan maatiiwwan Waaqayyoo adaraa barri kun dhumaara. Nuti yeroo nuti amma dhaloonni amma jirru kun xinnoota kammata akka bara gaarii dhalanneerra. Ilaalaa fuuldura ijoollee keenya dhaloota dhufuttiif gadda'amee amma akkamitti yaaddu dhaloonni dhufu maal ta'a? Yeroo ammaa kana koo waan maatiif isaa kan jedhu ijoolleen daa'imni xinnoo waan maatiin jettu bara hin dhageenyedha. Hunduu bara ofiin itti socho'udha. Seexanichi humni seexanaa kun addunyaa yeroo itti to'achaa jirudha jecha faashinii kan itti hordofamudha. Dhiirri eenyummaa isaa baratti wallaalte, dubartiin eenyummaa ishii baratti wallaalte. Hundumti keenya iyyuu jechaadha. Mana Waaqayyoo irraa fagaachuun bara nuuf hin danda'amnedha jechaadha. Hunduu gara Waaqayyootti yeroo itti deebi'uu qabnudha. Wangeela Waaqayyoo yeroo itti dhaga'uu qabnudha. Kiristoos sanuuf jedhee du'ee yeroo itti lallabnee uummata fayyisuu qabnudha jechaadha. Wantoota biyya lafaa xebeexxee boosoo hin taane. Kiristoos gonkumaan lallabamne. Osoo Kiristoos hin lallabin, osoo Waaqa keenya hin waaqessin, osoo waaqummaa isaa hin ibsin addunyaan kun irratti darbuu jirti jechaadha. Jaalalli Kiristoos gonkumaa nuuf laphee keenya keessatti osoo hin baay'atin, Kiristoos oolmaan nuuf oole osoo hin lallabin, ilmi dubroo Maariyaam samiirraa gad bu'ee rakkina nuuf argisuniif osoo galata isa ga'u, galata isaaf malu osoo isan galateeffatiin nuti darbuuf deemna jechaadha. Waan hin taaneef har'a malee boru jiraachuu keenya osoo hin beekin addunyaan wal nyaatti. Nageenyi maatii keessatti firoota ta'an amantaadhaan biyyaan dhabame yeroo itti wal nyaachaa jiru jechaadha. Karaan taaniin immoo seexanni kun nu booji'uuf of jala nu galchuuf hojii inni hojjetu. Hojiin taane hojii gadhee hojjechaa yerootti jiru. Garuu nuti ammayyuu of hin barre jechaadha. Kanaaf maatiiwwan Waaqayyoo adaraan isiniin jedha. Hundumti keenya iyyuu egaa haaluma gaariidhaan jiraachuu qabna. Kallattii sirriirra deemuu qabna. Barsiisonni keenyas tajaajiltoonni keenyas namni gara Waaqayyootti kan deebi'u wangeela Waaqayyoo barsiisuu qabna jechaadha.
cal jennee miidiyaa irrattis baane cal jennee nuti akkas jennee xibexxiboo osoo hin taane namni wangeelaan fayyuu qaba, wangeelatti amanuu qaba, kiristoositti amanuu qaba, jireenyis dhugaanis kiristoos ilma dubroo maariyaam isa waaqessuu qabna. Namni gara isaatti deebi'uu qaba. Jaalalli isaa jaalalli kiristoos laphee keenya keessa seenne taanaan akkamitti isa beekuu dandeenya? Kanaaf haala kanaan deddeebi'uu qabna. Egaa kophee kana hundumti keenya yeroo kophee kana binnus kophee yeroo binnu of eeggannoo cimaa taasisuu qabna. Kanaaf wayyoo jedhee dubbateera jechaadha Waaqayyo. Kanaaf akkas jedha, ija isaaniitiin warroota ogummaa, lubbuu isaaniitiin immoo warroota waa hubatan kan ta'aniif wayyoo jedha. Ilaa akkas jedha, በዓይናቸው ጥበበኞች በነፍሳቸውም አስተዋዮች ለሆኑ ወዮላቸው። በዓይናቸው ጥበበኞች በነፍሳቸውም አስተዋዮች ለሆኑ ወዮላቸው። የወይን ጠጅ ለመጠጣት ኃያላን የሚያሰክረውንም ለመደበቅ ጨካኞች ለሆኑ በደለኛውንም ስለ ጉቦ ጻድቅ ለሚያደርጉ የጻድቁንም ጽድቅ ለሚያስወግዱበት ወዮላቸው ይላል። warroota waan gaarii hojjetaniif, warroota kallattii sirriirra namni akka deeman taasisu, warroota Waaqayyotti deebi'aa jiru, warroota waan gaarii hojjetu, nama walitti araarsu, waa'ee Waaqayyoo dubbatu, waan Waaqayyo jaalatu dubbatuufillee isaanitti warroota karaa cufan, isaanitti bakka dhugaan isaanii akka hin mul'anne warroota godhaniif wayyoo jedha. Ilaala. Kanaaf maatii Waaqayyo adaraan isiniin jedha. Hundumti keenya iyyuu kallattii sirriirra deemuu qabna. Mana Waaqayyootti deebi'uu qabna. Kunoo addunyaan kun nu balleessuuf waan isheen hin goone hin jiru, waan garagaraatu jira. Kanaaf otoo addunyaan kun irratti hin dhumiin Waaqa keenyatti deebinee Waaqa keenya waaqessinee isa galateeffannee eenyummaa isaa addunyaa kanaaf ibsine darbuu qabna isiniin jedha. Har'a qofa gammaduudhaan jiraachuu hin qabnu. Biyya garagaraa warroonni jirtan gammachuudhaan bakka hojjennee akkasitti jijjiiramne gammachuudhaan jiraanna jettu. Nama mee of maddii ilaalaa, of duuba ilaalaa, bitaaf mirga keessan ilaalaa. Kan jaalattan, kan gammachuudhaan jiraanna jedhee boru akka santaa isa dhasoo jedhee karoorsuu har'a nu gidduudhaa kan hin jirre, har'a nu gidduudhaa kan dhabaman namoota hedduu miti, du'aan kan dhabne hedduun isaanii hin jirani. Mee isaan laalaa. Gammachuun keenya Waaqni jiraatu malee hin ta'u, qarshiin keenya Waaqni nu eebbisu malee hin ta'u. Qarshii qofa ari'uun, qarshii qofa jaalachuun nu hin fayyisu. Warroonni qarshii jaalattan, warroonni gammachuun keenya qarshiidhaan gammanna, beekumsa keenyaan, ogummaa keenyaan, humna keenyaan gammanna jettan gonkumaa gammaduu hin dandeenye. Kanaaf adaraan isiniin jedha, gara Waaqayyootti deebinee waan hundumaayyuu Waaqayyo akka nuuf eebbisu taasisuu qabna isiniin jedha. Egaa viidiyoo kana yoo jaalattan subscribe, like godhaa. Kana malee immoo addunyaan hunduu akka ittiin fayyuuf share akka gootan guruupii qabdan hundarratti isinan gaafadha. Waaqayyo nagaan nu haa bushu. Nagaan nu haa bushu. Gurri keenya waan gaarii akka dhaga'u, ijji keenya waan gaarii akka argu nu haa taasisu. Lapheen keenyas waan gaarii akka qalbeeffatu nu haa taasisu. Sammuun keenya waan gaarii akka yaadu nu haa taasisu. Waaqayyo biyya keenya nagaa nuuf haa godhu. Dubroon Maariyaam gaaddidduun ishii xilaan ishii nu biraa hin hafiini. Ergamoonni Waaqayyo eegumsi isaanii akkasuma nu biraa hin hafiini. Nagaa ta'a. Ijoollee Itoophiyaa biyya garaagaraa jettan Waaqayyo ergamoota isaan marsee isin eegu. Gochoon ergamoota isaa waan hamaa hundarraa isin haa golgu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Nagaan biyya keessanitti galaa. Nageenyi Waaqayyo bakka jirtanitti lafa Itoophiyaa hunda haa ga'u. Uummata Itoophiyaa warroota wattaaddaroota biyya keenya akka hin booji'amneef eegan qorra isaa wantoota garaagaraarra beela isaa aduu isaa dandamatanii biyya garaagaraarra caafii yookaan immoo qarqara biyyaarra kan nu eegan Waaqayyo nageenya isaaniif haa buusu. Warroota amantaa keenyaaf fiigan, amantaa keenya jajjabeessuuf abboota keenya tajaajiltoota keenya nuuf eegu Waaqayyo. Isanis nagaan gara biyya keessanitti akka galtan, bakka jirtanittis nageenya akka qabaattan isiniin jenna. Nagaan biyya keenya Itoophiyaadhaaf nagaa ta'a.